ካሲ ደግሞ ሊባስ የለና ብርድ ልብስ ለገብና ስንቅ ለገብና ተፍቻሚ ደግሞ በጣም እንጨከን ቡናም ብሎት ይገቦን ታለኖን ተፍቲሽ ሀሶን የቆነ የቆን ያወጦን የወጦን በታገድነ ደግሞ ሰአብ ተስሙት ወሬ 6 ወሬ አንዶነ ታገዳን ታለን ያንዣ ነፍሰ ቤል ብሎትን ወጅ ብሎትን ኤምባሲምን ሀደም ነቅ መጣን ታለኖን ምንጊዜም ምሽክላም ሚካታም ምንጊዜም ባላንታ ውስጠም ገባን ግጥም ያስዋልከናን ጊዜ ለብሎትን ታፈናን አለነ ብሎትን አይረም ኢላንዥና ሰላተም ሰግዴኔ ደግሞ አኩ ዙፍሬን አኩ አስሬን በብሎትን ሰግድና እንጂ አይኔ ገባ ትወጣ ስላል አይኔ ገባ አይሪ አይላይ ገባ ላይ ወጥ ላይ ለሽነ ብሎትን ሁሉም አምን የተሰማው ወይ ለባድ ወልድ ሆነ አንተ አለ ነው እነ ፈሊሰ ማንሰብ ሁሉም አቲልፎን ታለን ለኛ ድምጽ ሆኖ ነው ተመንግስቱም ከሽናኔ ደግሞ ለባድ ነብቸ ቦገየት ገብናና ሀደም ጊዜ ለከሽነ ተመንግስት ነው ብሎትን እና ኢንሻአላህ ለባድ ሙራርቻ አቲልፎን ታለኖን እሊታ ለሰወል እቺ ጉኒ ባብሌ ምሹ ቡሊት ቅላቀሉን የሳብ ቸለሩዷን ሁሴንም እነ የፋና ለተሰማን ሁሉም አቲልፎን ኩም ታለኖን እኛ ደግሞ ባደነ ቦገየት ገብናና ከሱና ያሾክርናማን በጣም ችግርና ያለነይ በችግሩ ውስጥ ሊባስ የለነ ብርጥ ያለነ ራብ ሪባን ሰብቻይ ደግሞ ይትዋቆን ቦዞክ ጨከኖን ብሎትን እነው ለሰማን ሞንታል ነውን ለሰቢ ሸራሽ ሞንታል ነውን እኔ ታይ ሚካዞ ጭናነ ከሱ ነው ለብሎትን ያሾክራ። ሰላም አለይኩም። አለይኩም ሰላም። እስቲ ብዛታችሁ ስንት ሰው ይሆናል? እዛ እስር ቤት ውስጥ ያላችሁ ብዛታችሁ ስንት ሰው ይሆናል? አንድ ክላስ ውስጥ የምትኖሩት? ብዛታችን 200፣ አንድ እስር ቤት ያለ ነው 250 ነው ያለ ነው። አንድ ክፍል ውስጥ ማለት ነው። አንድ ክላስ ውስጥ 250 ሰው ነው ያለው ማለት ነው። ክላሱ ለስንት ሰው ይሆናል? አሁን ለምሳሌ የተሰራ ለስንት ሰው ነው? ምኑ እስር ቤቱ? እስር ቤቱ አሁን ለምሳሌ 200 ሰው ነው ያለ፣ ግን በትክክል ሰው ቢያስገቡት ኖሮ ስንት ሰው ለስንት ሰው የተሰራ ነው? አሁን ትርፍ ነው። ኧረ ምንም እንደዚህ ግምት አያውቁም እነሱ። እንደ ከብት እየሰደዱ ማስገባት ብቻ ነው። ሰው ይሞታል፣ ይጨነቃል፣ አያውቁም። ግን በትክክል ሆሽ ተቀልቀለ እንትን ጋር የለውም ብሎት ትንሽ ትንሽ ሁለት ጎርፋ አይሆንም ማለት ነው። ሰው እንደ ተደራርበን ያለ ነው ማለት። ለዚህ ነው ደግሞ በሽታ የሚያጠቃን የሚተላለፍ በሽታ ማለት ነው። አሁን የሚተላለፍ በሽታ አለ፣ የተለያየ አይነት በሽታ አለ። ደግሞ ተባይ ቅማል እንዳሻው ነው የሚሄደው ማለት ሰውነታችን ተቃጠለ፣ እሳት እስከ መለኮስ ድረስ ነው የደረስነው ማለት ነው። ቅማልም እና አለ እንዴ? በጣም ችግር ነው ያለው ውስጥ ወላሂ ነው የሚል ቅማል እንዳሻው ሰውነታችን እስከ ተቃጠለ ተላጠ ማለት ነው ሰውነታችን ማለት ነው። ቆይ እነሱ ገብተው አያዩም? ወደ ውስጥ ገብተው አያዩም እንደዚህ አይነት ችግር እንዳለ? ሰዎቹ እኮ በጣም ነው የከፉት። ሳውዲ የሚባለው የሳውዲ ዜጋ አስከሪዎቹ በጣም ኬት እንደመጡ ሳውዲ ናቸው አትልም። ወላሂ በጣም የሚገርመው ነገር እሱ ነው። እዝነት የሚባል ነገር ከልባቸው እንጥፋጥፋ እንኳን የለም ማለት ነው። እኛም እኮ የሚገርመው ኤምባሲያችን ያላዘ ነው። ኤምባሲያችን አንድ ቀን እኮ ፊቱን ፎርሙ ሞልቶ በውጭ ነው ፎርሙ እንኳን ሲሞላ በርቀት ሞልቶ ነው የሸሸው። ውስጥ ገብቶ አያውቅም። ስንት ሰው አለ? ምን ሆነ? ምን ችግር አለ? እቃማ ተሸክሞ ከኛ ጋር ቁጭ ያለ ሰው አለ። ከነ እቃማው ተገፎ ተደብድቦ የገባ ሰው ማለት ነው። እና ከነ በቃ ኤምባሲ ልስባሴ ሁላ ጨርሶ ያለምንም ምክንያት በመንግስት ባወጣው እቅድ ለመሄድ ጨርሶ ከነ እንትኑ ራሱ ልስባሴም ቆጥቶ ንብረቱን ምኑን ዘርፎ አስገብቶ ያስቀምጡታል። ይሄን ሁላ ችግሩ እንኳን ለማየት አንድ ቀን የፈለገን ሰው ቢሞት እንኳን ሞት አይልም ኤምባሲያችን ማለት ነው። Okay፣ የሞቱትን ሰዎች ያስወጣሉ ከእስር ቤት ውስጥ? የሞተ እስከ 3 ቀን 4 ቀን ያቆያሉ። እንደውም እኮ ሰው ታመመ ሰው ታመመ አውጡልን ስንላቸው ወላሂ እኔ በጆሮ የሰማሁትን ነው የሚነግረኝ። ከልወል ይሙት ነው የሚሉት። አያገባኝም ይሙት ነው የሚሉት። ደግሞ ምን ይላሉ? ሻሃድ ሰው ሻሃዳ ይላል። ኧረ የአስከሪ እንደው የሰው ሞት ታሟል አውጣልህ ስን ነው ከልወል ሰው ሻሃዳ ይላል። ሻሃዳ ሲይዘው ነው የሚሉት። ሻሃዳ ሲይዘው ይላል። ይሄ የተሳለቀ እኮ ነው ማለት ነው። የጭካኔያቸው ጭካኔ ማለት ነው። ኤምባሲያችን ግን ውስጥ ስለማ ይሄ ምንም በቃ ያለው ችግር እንዲህ ነው ለመናገር ይከብዳል። Okay፣ አንድ ወደ ኦሮምኛ ወደ የምናገር ሰው መልስልኝ። አመሰግናለሁ። አላህ ከእናንተ ጋር ይሁን። ሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። Wanti isin beekuu qabdan obboleeyyan tiyya, amma yoo haasofne wallaahi jechuun ilma namaa waan akkaataa ilmi namaa itti jiruu miti, bineensi akkaataa nuti itti jiraannu kanatti jiraachuu hin danda'u. Dhugaa isinittin hima. Wanti isin beekuu qabdan ammallee nuti. Maallaqa asii walirraa guurree hagan taane namni hin qabne ka uduudarraa dhufeetiin asii hidhamee jira. Kanneen hundarraa laal, waan hin qabne hunda birrii takka takkaan walitti guurreetiniin nuti rasiida sana binnee isinii dawwalaa jirra. Maaliif? Warri Rabbiin jiraachise asraa Rabbiin insha Allahu isinii kenne keessa jiraattaniitiin sagalee nu ta'aa jirtan kana Rabbiin ammallee bakka isin jirtanitti nagaan isin haa tiisu. Ammallee mootu wanti isin nuu ta'uu qabdan jechuudha. Warra biyya keessatiin, warra masgiida, akkasumas imaamman masgiida hundaan, akkasumas immoo haadha fi abbootiiwwan teenna guutuudhaan hiriira ba'aniitiin waan kana akka furmaanni nuu dhufu. Nuti dhumiinsarra jirra. Gaafa dhumne mootummaan nu fixuu barbaade malee, osoo nu galchuu kan barbaadu taate, wallaahi sa'aatii haganaa kana nun dhayisisu. Maaliif? Feestaala nu uffannu dhufaniitiin tumanii, tokko tokkoon as baasanii, nu fattashanii, nurraa guuranii, mukayyafa qorraa kana sa'a 24 nutti banan. Sa'a 24 keessatti namni irraa dhaabamu hin jiru, kana beekaa. Amma nuti sa'aatiin illee nu harkaa dhaabbatte, maallaqni illee dhaabbattee jirti, sagalee illee ta'achuu hin dandeenyu. Yeroo isinitti bilbilu kwa amaanaa isinitti himanna. Ila obboleewwan kiyya, wanti isin eeggamuu qabdan saamee duraanuu haasa'aa jira. Ila, wanti isin beekuu qabdan, obboleewwan kiyya, warri miidiyaa fi social media fayyaa qabaattanii addunyaarra deemtan guutuun keessan, wallaahi nu dhiyyaa humnee jirra. Amaanaa isinitti haa ta'u, hiriira bayaati. Bilbilatu bilbila cufanii namni miira keessa galee naan ትንሽ ስሜት ውስጥ ገቡ። ወላሂ hedduu ulfaataa, Rabbiin tokkichi isaa wajjin haa jiraatu። አንድ ነገር ብቻ ልናገር እኔ እዚህ ጋር፣ በስልጠኛም በኦሮመኛም በአማርኛም በሁሉም ቋንቋ፣ በትግረኛ ሰምታችኋል ያለውን ነገር ማለት ነው። በሁሉም ቋንቋ እንድትሰሙበት ያደረጉበት ምክንያት ከሁሉም አካባቢ ነው። ይሄ የዘር፣ የብሔር፣ የፖለቲካ ነገር አይደለም። በቃ ሳውዲ አረቢያ እስር ቤት ውስጥ ያሉ ወንድም እህቶቻችን ያለምንም ፖለቲካ፣ ያለምንም ዘረኝነት፣ ያለምንም ነገር ኢትዮጵያዊ ስለሆኑ ብቻ በእስር ቤት ውስጥ እየተሰቃዩ ነው። አንድ ትግሬ አይቶ ዝም የሚል ከሆነ የትግራይም አለበት። አንድ አማራ ወይም አማርኛ ተናጋሪ አይቶ ዝም የሚል ከሆነ ከሁሉም ብሔር፣ ከኦሮምኛም፣ ከሶማሌም፣ ከሁሉም አካባቢ የመጡ ወንድሞቻችን እዛ እስር ቤት ውስጥ እየተሰቃዩ ነው። አሁን ደግሞ ወደ ጅዳ እስር ቤት መልሼ እደውላለሁ። ስለዚህ ይሄ የሁላችንም አጀንዳ ነው። ከአንድ ብሔር፣ ከአንድ ሰፈር የወጡ አይደሉም። ከሁሉም ብሔር ብሔረሰብ ውስጥ የወጡ ወንድም እህቶቻችን በስዑድ አረቢያ እስር ቤት ውስጥ እየተሰቃዩ ነው። ስለዚህ የእነሱ ችግር የሁላችንም አጀንዳ መሆን አለበት። የሁሉም ኢትዮጵያኖች ችግር መሆን አለበት። ስለዚህ በቻላችሁት መጠን please ሁላችሁም ድምፅ ለመሆን ሞክሩት። አሁን ደግሞ ወደ እንትና እስር ቤት መልሼ እደውላለሁ። ወደ ጅዳ እስር ቤት መልሼ እደውላለሁ። እስቲ እነሱ የሚሉትን ነገር ደግሞ አብረን እናዳምጣለን። Obboleewwan kiyya, Rabbii isin uume yoo sodaattan, rakkoon kuni rakkoo saba tokkoo, ummata tokkooti miti. Nama hunda afaan Oromootiin, afaan Amaariffaatiin, afaan Silxeetiin, afaan Tigreetiin hundaa dhageessanii jirtanii, waan Rabbi isinii laaffiseen yoo dandeessan obboleewwan keenya sagalee ta'aa fi warri ijoollee shamaraa hoo jettan, ijoollee shamaraatii fi ijoolleen dhiiraa bakka tokkotti hin hidhamanii. Carraa bilbilaa kana warroonni argatanii bilbila nu dubbisan dhiirota qofa. Kanaaf yoo danda'e ijoollee shamaraallee akkatti ittiin argadhee gama bilbilaa kanaan fidu haala jaraa mijeessuuf ni yaala jechuudha. Kanaaf waan Rabbi isinii dandeessiseen isin ammoo sagalee ta'aa fi comment ስር ብዙ ሰዎች ሴቶችም ካሉ ስትሉ ነበር። ሴቶችን ላገኘው አልቻልኩም። ምክንያቱም ወንዶችና ሴቶች የተለያየ class ውስጥ ነው የምታሰሩት፣ አንድ ቦታ አይደለም የምታሰሩት። ስለዚህ የሴቶችን ስልክ ቁጥርም ካገኘው እነሱንም ለማቅረብ እሞክራለሁ። አጋጣሚ ሆኖ ደግሞ ከሴቶች ጋር፣ እዛ እስር ቤት ውስጥ ካሉ ሴቶች ጋር የምታወሩ ሰዎች ካላችሁ ደግሞ ስልክ ቁጥር ያላችሁ ሰዎች ስጡት፣ ወይም ደግሞ የእነሱ ስልክ ቁጥር በውስጥ በኩል ላኩልኝ። እኔ ራሴ ደውዬ። ያለባቸውን ነገር እንዲናገሩ ለማድረግ እሞክራለሁ። አሁን ደግሞ ወደ ጅዳ እስር ቤት መልሼ እደውላለሁ። አሁን ያወሩት ጠሪቀል ከርጅ ሪያድ ውስጥ ያሉ ወንድሞቻችን ናቸው። ቅድም ደግሞ መጀመሪያ ላይ ያወሩት ጅዳ ውስጥ ናቸው። የጅዳ ደግሞ አሁን መልሼ እደውላለሁ። በመሀል የሪያዶችን ስላስገባው ማለት ነው። Dhugaa dubbatuu fi miidhamni warra dhiiraa ka hagana ulfaatu ka shamaraa osoo dhagahanii maalayyaa jechaadha. Woma afaan namaatii fi gurra namaatitti illee hin tolleedha. Akkanumatti iyyuu yaadumaanuu namni taajjabuu ni danda'a. Dhiifama isinirraa turree nuuf kolchaa warra Riyaadi Xariiqal Karjii waliin haasa'aa turree. Rakkoon qabu habibi, rakkoon isaa Akkuma akkuma isin keenya bira rakkoon qabu. Namni hunduu afaan hundaan dubbataa turanitti, achitti illee sabaaf sablammoota hunda keessaa afaan Oromootiin illee, afaan Amaariffaatiin illee, Tigriffas, Somaaliffaan hunduu dubbataa turanii. Amma immoo gama keessan deebinee jirra. Mee mana hidhaa keessa jirtanii fi yoo danda'ame ka waa'ee warra shamarranii bilbilaan argatu waan hin dandeenyeef odeeffannoo qabaattan, mee warri shamaraa hoo maal keessa jiranii? Yoo danda'ame immoo akka isaan illee nuu bilbilan illee gochuu dandeessanii, mee ergaa kee dabarfadhu. Hayyee, isiniif kennin. As keessa beektaa, amma rakkoon jiru bilbilli amma ijoolleen illee as keessaa jaartii waliin qabaman illee ni jiru, kan ilmaanii wajjin qabaman illee numa jiru as keessa. As keessa ammas wanni guddaan rakkoon jiru guyyaa irraa dhufanii fattashanii jawwaala as keessatti kashaafa dhoksineetti fayyadamnaan nu amma bakka kaameraan jirra, amma amma keessa keenyatti dawwaluu jirra. Ishi. Mana hidhaa keessa kaameraan ni jira? Ni jira, kaameraan ni jira, ammoo kaameraan asii amma amma keessa qofa hin jirre, amma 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 keessa gallee dubbachuu jiranu. Okay. Ani kanaaf hin galle, qoyi miidhama isinirra gahu kana, rakkoo isinirra gahu kana ima arganii mi kaameraan isaan maaliif isin kana hunda garaa jabaatan? Isaan moo? Isaan wanni amma nuti erga guyyaa dhufnee as galluuti ambaasees waan tokko wanni nuti argine hin jirru. Askaruma dhufee bakka fattasheetuma nu gubbaa malee, amma huccuun faa dhufanii fattashanii, amma jawwaalli guddaa yoo seene faa dhufanii fattashanii, jawwaala kanas illee kan argatan fudhatanii ba'an jechuudha isaan amma sirraa. Rakkoon nuti keessa jirru kanaa jechuudha. Namni amma waan as keessa jiru yoo jawwaala qabaate malee rakkoo keessa jiru illee ibsachuu hin danda'u. Amma kutaan nutti aanee jiru amma hin qabanu jechuudha. Jawwaala as keessaa ijoolleen nama tokko qofa jira amma kutaa kana keessa telefoon tokko jira. Telefoon amma isinii bilbiluun kana jecha. Ee, tokkichuma kana jira, lama jira ture kaleessa, lama jira, har'a tokko dhufanii fattashanii argatanii fudhatanii jechuudha sana. Ishi. Amma tokkichuma kana nurkattatee hambara kaanillee yoo danda'ame akka isin haasofsiiftan goona, akka itti kenninee jechuudha. Kaawwa jira bakka itti kennanuunillee. Ka warra kutaa biraa keessa jiran jechaadha. Kutaa biraa keessa jiran jechaadha. Jechuudha, kaawwa jira bakka itti kennanuunillee. Ka warra kutaa biraa keessa jiran jechaadha. Kutaa biraa keessa jiran jechuudha. Akkasiin hawaasa haasofsiifte malee jawwaalan qabanii jechuudha achi uummanni. Okay. Mee ergaa kan kee ka xumuraa hoo maal dabarfattaati? Ka xumuraa wanni dabarfadhu an uummanni keenya ituu nuti lubbuun jirru nu iyyaa, lammii kiyya nu boo'aa, mootummaattis illee nu iyyaa, du'aa illee nu godhaa, Rabbiin harka wal nu qabaa keessaa akka nu baanu. Amma laal, dhukkubni as keessatti baay'ee dhukkubsannee miidhamnee jirraa jechuudha. Nuti amma huccuullee ofirraa hin qabnu, huccuu fixannee jirraa jechuudha. Huccuun nurraa ittiin qabamne nurraa dhumee jira, cicciteedhuma amma qullaa keenya taa'u jirraa jechuudha. Lammii kiyya nu boo'aa, Rabbitti nu ba'a, mootummaatti illee nu iyyaa, keessaa nu baasaa isiniin jenna. Naa kunoo ijoolleen afaan Amaaraatiin dubbatan illee ni jiranii, Tigireen ni jiranii. Amaaraa nama guddaa tokko amma mee manguddoo Amaaraa takka bira jira, isa dubbachiisa. Oyyee, isa kennan dhume. በአማርኛ ያወራል፣ ጠብቁ። ሰላም አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላህ። ድረሱልን ጥሪ ነው። እኛ መቼም እንግዲህ የምናስተላልፈው እሺ፣ እስቲ ምን አይነት ችግር ውስጥ እንዳላችሁ ሁሉንም ነገር እስቲ live ላይ ስለሆናችሁ እስቲ። እሺ፣ እዚህ ቦታ ላይ በጣም ነው የተዳግነው። ይህን ያህል ህዝብ አላንድ ምክንያት መቼም ሰርተን እንለወጣለን ብለን ነው ተሰደን የመጣ ነው። ሀገራችን ወንጀል ሰርተን አልመጣንም። እዚህ ግን ከውሻ፣ ውሻ እንኳ ክብር አለው። ከውሻ ሳንተው ነው የሚያወጡ። ምን እንዳደረግን አናውቅም። መቼስ የኛ መንግስት ሲሆን ያነሳን ወንጀል ሰርተን አልመጣንም። ለማግኘት ነው የመጣ ነው። ምን አድርገን ነው እንደዚህ የምንደረገው? 6 ወር ሙሉ በሽጋርና በውሃ ያማም ውሃ ነው የምንጠጣው። ልብሳችንም የምንለብሰው ደግሞ ኬንዳ ነው፣ ፌስታል። እሱንም በባስ ይቀሙናል፣ ይወስዱታል፣ ሀማም ይጥላሉ። ራሳችን እስክሪብቶ ላይ ነው የምናደርግ። ይህን ያህል መንግስት ምን አደረግን? ሰርተን እንብላ ብለን ብንሰደድ ምን አድርገን ነው? ከዛሬ ኮረና ይላል፣ ግርግር አለ ይላል። ዛሬ ግን ሀገራችን ሰላም ነው። ለመመለስ ግን ምንድን ነው ችግሩ? ኧረ ድረሱልን። የሌላው መንግስት ምን ነው በ3 ቀን ነው ማንኛውም የሚወሰድ። እኛ ምን አድርገን ነው ኢትዮጵያዊ የምንበደለው? ምንድን ነው? የዛ ሀገር ውሻ እንኳ ክብር አለው። ከውሻ ታንሰው እየወረወሩ ነው። ሐኪም ቤት እንውጣ ታመን ስናል ሐኪም ቤት አትሄዱም እየተባለ እየገፈተሩ ነው የሚመልሱ። ኧረ ድረሱልን። ለምንድን ነው እንደዚህ የምንሆነው? ምን አድርገናል? በቁፍኝና በእንትን በቅማል ቦታ 6 ወር ሙሉ እየተሰቃየን ነው። እንትኖችም ሁሉ ስንላቸው ምንም የሚመጣልን እስካሁን ድረስ አንድ እንኳ መጥቶ ይሄን ኤምባሲ የሚባል ነገር 6 ወር ሙሉ ስንቀመጥ አላየንም ባይናችን። ምን አድርገን ይሄን ያህል ተባበሩን እባካችሁ ድረሱልን ወገን ይሆናችሁ። አልቀበልም ካለንም አንድ መፍትሄ ይጠና ለሚቀበለው ነገር አስተላልፉልን ወገን ይሆናችሁ። Okay. Munir mee na eegi please guestii bani kan jedhaa jirtu. Eegii namni ergaa isaa dabarfatu eega jara irraa cufee booda warra guestii galchuu qabu isin galcha. Okay, ትግርኛ የሚናገር ሰው አላችሁ አጋውን አጠገብህ? እሺ፣ ትግርኛ የሚናገር አለ። አዎ፣ ቅድም በትግርኛ ያቀረብኩት እንትን ያለው ነው። ሰላም። ጠሪቅ አልከርጅ። አሁን ደግሞ የጅዳ ነው። አዎ ወንድሜ ሰላም ነው። ሰላም። እስቲ አንተም ምን አይነት ችግር ውስጥ እንደሆናችሁ በትግርኛ ቅድም ያቀረብኩት አንድ ወንድሜ ያለ ከጠሪቅ አልከርጅ በትግርኛ የተናገረው ሪያድ ማለት ነው። አንተ አሁን ጅዳ ነው ያለከው? እሺ፣ ኣብ ስዑድያ እስር ቤት ንርከብ ንሕና ቢያንስ 300 ሰብ ሓደ ዓንበር ንርከብ። ብጣዕሚ ሕማቅ ኩነታት ወዲቕና ዘለና። ሕክምና የለ፣ ምግቢ የለ። በቃ ሕክምና ክትወፅእ ኢልካ ተኳዕኳዓ በሪ ምንም ሰምዐካ ዓስከሪ የለ፣ በትሪ ዛርመካ። ብጣዕሚ ና ሕማቅ ወዲቕና ዘለና። ስለምንታይ እዩ? ቀደምስ በረራ ብጦርነት ምክንያት ተቋሪፁ ነይሩ። ሕጂ ኸ እንታይ ምክንያት ስለ ዘሎ እዩ? ሕማቅ በቃ ኣለና ንሕና። በጃኹም ድምፂ ኩንልና፣ በጃኻትኩም በጃኻትኩም። Okay፣ መልእክትን ጨረስክ? መልእክትን አስተላልፈህ ጨረስክ? ያው እስከ መጨረሻ ሀሳብን ቀጥል። እኔ ትግረኛ ስለማልሰማ ለሚሰሙ ሰዎች live ላይ ስላለ ሀሳብን ስትጨርስ አቁም፣ ሳትጨርስ አታቁመው። በቃ ድምፂ ክኾነልና ንሕና ብጣዕሚ ንህንፀለና በጃኻትኩም። ንሕናሳ ሕማቅ ሂወት ወዲቕና ኣለና። በቃ ንሓደ ዳሞት ንኾን ኣለና። ኩሉ ሕሙም 300 ዝርከብ ዓንበር ኩሉ ሓይሚ ዘሎ። በጃኹም ድምፂ ኩኑልና። በቃ ንሕና ኢትዮጵያውያን ኣይኮንና ድና። መንግስትና ኸ ዜጋና ኣበይ ኣለዉ ኣይብልን ድዩ? አይዟቸው። አንድ ኦሮምኛ ለምናገር ሰው ስትልኝ አመሰግናለሁ። Hello. Mee ergaa xumuraa ati dabarfadhu, achi booda guestii banee namoota biroo irraa yaada fuudha. Ijoollee xiqqoo tokko jira, mucaa daa'ima jechuun nu keessa nama xiqqaa marraa xiqqaa yaada kiyyan kennadhaanis saba kiyyatti sagaleen kiyya karaa dhagaan godha jedhetti itti kenna. Daqiiqaa tokko lamaa dubbatu. Itti kenne hayyee. Tigireedhaa yaa dubbatu. Okay. Hello. ዋሌኩም ሰላም። እስቲ ሀሳብን ቀጥል። በምንድን ነው? በትግረኛ ነው ወይ በአማርኛ? በጣም ከክፉ ሁኔታ ላይ ያለ ነው ነገር። ኣብዛ ሕማቅ ቦታ ኢሉ ንሕና ዓንበር ኣብዚ ኣብ ሓደ ዓንበር 300 ሰብ ሕማም ወዲቕና ኢና ንሕና። ሕክምና የለ፣ ገለ የለ። ኣብ 300 ሰብ ሓደ ግዜ ኣብዚ ተዓፅዩ ካትለ ሕማም ይሸጋገር ኣሎ። ምንም የለ፣ መውፅኢ የለ፣ ገለ የለ። ኣብዚ ጥራሕ ሞይቱ ሰብ ኪስ ስላለበሰ ፌስታል ጥራሕ ነው። ኣብዚ ዝንሓረሳ ብላጥ ምንም ነገር የለ፣ ብርሓ ሞይቱ ሰብ።